Ulul albaab jechuun warra halkanii guyyaa warra Rabbi isaanii zakkaru, dhaabbatanii, taa'anii, ciisanii, warra uumaa samii dachii keessa gallallaan ka yaa Rabbi, waan kana waa bilaashitti hin uumne, ati Rabbi ati qulqullooyti, azaabuma keetirraa nagee nu baasi jee warra Rabbi kadhatu sunii ulul albaab jechuun jee aayannummaan Quraanaa fassara. Aayata biraatti fabashshir cibaad jeeti, gabroottan kiyya naa gammachiisi. Alladhiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna ahsanahu ulaa'ika alladhiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Gabroottan kiyya naa gammachiisi. Warra Qur'aana dhageeffatee, jecha dhageeffatee jecharra gaarii jala deemu. Ummanni sun ummata Rabbiin qaceelche. Isaantu ulul albaabii. Dhageeffadhu obboleessa kiyya, guurii gurraa fudhadhu. Ulul albaab jechuun nama aayata Rabbii gallallaalu, nama jecharra gaarii jala deemu, nama Qur'aanaan gorfamu, nama seenaa dabarterraa gorsa fudhatu, nama Rabbi sodaatu, ka ibaadaa isaanii keessatti ikhlaasa qabu. Ragaan kanaa aayata Qur'aanaati kan inni qara'u jiru. Aayata biraatti amman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru al-aakhirata wa yarjuu rahmata rabbih qul hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun innamaa yatazakkaru ulul albaab. Namni halkan dhaabbataa bulu, sujuudaa, dhaabbachaa, ibaadaa godhaa bulu, ka guyyaa aakhiraa sodaatu, ka rahmata Rabbii kajeelu, silaa namni beekuu fi kan beekne waa waliin qixxaawu? Bar namni gorfamu nama Rabbi ulul albaab qofaa, innamaa yatazakkaru ulul albaab, warri gorfamu ulul albaab qofaa. Qofaa sana isarraa hin fuudhe beektani, innamaa jechuu kana. Adawaatul asrii illaa innamaa atfuu wa taqdiimuun kamaa taqaddamaa, nama afaan Arabaa sirriitti hubatee jiru biratti hasri isaan qofa jechuu bakki irraa fuudhamu waa afur ijaaniiti. Adawaatul asrii illaa innamaa atfuu wa taqdiimuun kamaa taqaddamaa, kana warruma beekuuf hin akka madhiisa fassartuu naa jamu. Kanaafuu nama ulul albaab jechuun warra sifa kana qabu. Sifa bifa amma lakkooyne kana, warra zikrii heddummeessu haala isaanii cufa keessatti, warra seenaa dabarte irraa gorsa fudhatu. Laqad kaana fi qasasihim cibratun lulil albaab, seenaalee warra duraan dabree keessatti gorsaa jira ulul albaabiif. Ulul albaab kana ati ulul albaab kami? Waraabeysi jedhan makmaaksan isinii fida iddoon silaa namoota ummanni haa diini wanni kun jechuuf haa hubatuuf jechuu malee, aqlumaa fi afaan keenyaa fi silaa makmaaqsaan itti haasofne nama kanaa Qur'aanaa fi hadiisa illee itti fiduutti naa jamu. Waraabeysi biyya isan beeyne dhaqeeti keessummaadha halloo nu afaa jee jaan. Akkana jechuun hiikkaasii isin yaa himu. Jechaa beeki. Biyya isan beeyne dhaqeeti aboo isin maali jennaan, nuti nabiyyiidha, nabiyyummaa himatee jaan. Maaliin ergamtan jennaan, dura nu keessummeessa haa gatteenyuu jee jaan. Duba ililli sii afnamu, mayra sii afnamu, maaliin si keessummeessinaa jennaan, kalluma naa afaa jee jaan, kalloo jiituu. Hay foonoo jennaan, foon isinuun ga'u, kalluma naa afaa jee jaan. Kalloo ni afanii fi keessummaa bulu jaaniiti galgala gaa amala waraabessaa ni beeytanii maree afaan kaayyate ganama hoggaa dhufan kalloon eessa kuttee jennaani, hoo sun nun geessuuti inni jennaan, hoo ati duraanuu waa namaa miti jennaan, duraanuu eenyuun nama isiniin jee jejaan jarjaraan akkas jennaaniin. Kanaafuu gowwaan bakkatti badee warra seeyaa jaanii, gowwaan silaa dhiitee bariitee hin beeyne kan wajji dhalateefis kan wajji dhalate dhibeeti amballee dhibaa jedhan. Gowwaan yeroo hundaa'uu dhibuma dhibeedha, nama numa dhibaa. Kanaafuu gabaabinaan an ulul albaabi jechuu san, an ulul albaabi ifiin jechuu san bifa kana ni qabda. Quraanni kana jaa, bifa kana ni qabaa. Sirritti hubadha, Quraanni akkana jaa, bifa amma lakkooyne kana ni qabaa namichi ulul albaabi mate sun. Tatanarra hamtuudha ammoo ani ulul albaab qofaa miti Rabbii wajji. Ulul albaab jechuun hiikkaan isaa maalii jennaan, namni waan hin beekne silaa waan jajanillee hin qabu, warra Rabbii wajjiin haasawuu jee ulul albaab. Namni an Rabbii wajjiniin haasawa jee jaan ulamaan Islaamaa, yoo du'aayii baane wajji haasawuu san, yoo Rabbi kadhachuu baane humaa takka hin qabu. Yoommoo Rabbiitu wahiina godhaa, jecha isaatiin dhageya, dubbii tiyya dhagee, dubbii tiyya silaa dubbii tee Rabbiin numa dhageya, jecha isaatiin irraa dhagee jechuu yoo fedhe dogoggora guddaadha kun. Wahiin nabii Rabbii booda alayhi salaatu wassalaam cittee jirti jechuudha. Inumaa ulamaan Islaamaa akka jedhan irra hedduun nama ani Rabbi irraa waa dhagaye jechuu himatu nama waswaasa qabu, nama maradu nafsi, dhukkuba lubbuudhaa, maraatummaa qabu, maalikuuliyaa jedhaniin awwala maraatu, booda ni maraata. Booda rakkoo itti dhufa jechuudha. Nama waswaasa adda addaa qabuutu akkanuma lafaa ka'ee wahiin na godhama ja'aa jedhan. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaa akka jee, namni Rabbiin na dubbise jechuu himate warra bid'aati, jallataadhaa jee. Ibnu Baazilleen akkasumatti kaadhibun wadaallun, namni sun ni kijibaa jee. Sheekul Islaam Muhammad Naasiruddin Albaaniin هذا من أباطيل الصوفية الغلاة أو أهل الانحراف jee, nama karaarraa baaburri isaa maqeetu waan akkanaa himataa jee. Kanaafuu namni kun wantoota haasawe kana wahuma afur irraa haasa'e. Gabaabinaan isiniif hin gabaabsaa. Imma wallaalaaf jee, takka amantaa keessa jeenomee Rabbii wajjin hin haasa'u anul albaab jechuun baalagummaaf jee, takka beekumti barbaadaaf jee, yookaan hoo ergama biraa duuba jira, ergama biraa qabaa, waan biraa duubaan as bahuu ta'a. Waa afran kanaan ala ni qabeettanii yaadina. Hundaa'u deebisaa takka takkaan kenninaaf. Yoo namni kun nama wallaala irraa kaje'u ta'e, obboleessoo, ati wallaala qabdaa. Qoonqoo maal ja'an, wallaala qabdaa, baradhuu jennaan. Yoo kan baalagummaaf takkaa beekomtii barbaadaaf kaji'u ta'e, qoonqoon jarjartuun abbahuuti. Yoo beekomtii taate, horaan dhagaa irrattis numa hora jedhanii, karaa biraatiin beekumtii barbaaddadhuu jennaan. Gama biraatiin waan hin taane gabbaanii dubbataniif habbuuqaa guddataniif hin quufanii jedhan, wanni kun sin baasu, rakkoo si fidaa, irraa dhaabbadhuu jennaan. Hundumaafuu namicha kana yoo wallaalaa.